Gaafa dhiyootan akka dhiyootan nagaa kan beekta. Keessanii dibadheetu maali? Daqiiqaa 10 dibachiisuu beekta? Daqiiqaa 10 geemii 2 na dibachiisuu beekta? Maali ati? Ala busha agalaga. Jazba. Lamaa kuduraa. Ishee. Maal laataan jecha kun? Deemi akkaataa itti barbaree kan itti Waan dhiyootan nagoota hin beekta. Dhiyootan akka guutuun barbaree. Qabi afaan keetti. Jazba. Maariyo. Kamisa. Fuudhee. Hayi. An tapha guutuun bar. Tapha guutuun bar barbara si. Tapha lamaan dibadhee dhaabbadhaan. Tapha lamaan dibadhee dhaabbadhaan. Deemi gaa hun. Barbaree bar wanti kun tapha lamaan dibadhee dhaabbadhaan. Kana qabuun ta'uu booda. Hayi. Tapha lamaan dibadhee dhaabbadhaan. Jiran isinis push gootan godha haga namni wanni ta'u nama eeginaadha ni dandeessani tap tap yoo gootan baay'inni tap tapii keessaniitu wanni caala yoo tap tapuu gootan bira qunnaa bari haga nama hojjuu dadhabneeti nama jila kana nama 1000n taa'u jirtani. Hayi. Barbareedhaan fuula dibachee dhaabbatu jira barbareen fuula dibadhee dhaabbatu kan inni waan biraa yaa'ina godha yoo gilaafii qabaattan kaaya sirraa hin qabama amma bayaan quba qabaadhu. Jala push gootan godha. Jazba. Jazba afaan. Sirraa hin qaba. Gilaafii qaba afaan. Jazba. Gilaafii qaba. Qabi afaan kee walitti. Qotiyyo. Sirraa hin qaba. Siigalee ayya family. Achirra family please donaata keessa kaaya. Donaata keessa kaaya family. Please donaata keessa kaaya. Please 3000 fedha family. Donaata keessa kaaya dafa family. Please family please wayyoo wayyoo wayyoo. Awwaayillee maaliif keessa guurtan way. Gisee taan ililii rukutaa yoo isin hin jenne ililiin as namaan guutanii maalumaa jedhu. Garsa. Fayyaa jalaa fi qabatan. Yatta qottoo afaan Gisee taan ililii namaan guutaa gisee isin hin jenne ililii namaan guutanii yeroo ililii Abbaa biyyaatiin jedhe. Nama jalaa balleessitanii. Hayi maal jechuun? Ilillee keessa kaa zoonaatti keessa kaa isin hin jenne ilillee keessa guutanii giseen ililii isin kadhadhee ispichaalenjii banaa isin hin bantanii. Sirraa hin qaba maamma bayaan quba qabaadhu tokko. Jazba. Adabbii biyya seeraan naa fudhatu. No, Tap tap sirraa naa hin godha. qaba sii taanaan Tap sii tap naa taanaan godha. sirraa hin qaba quba Tap tap qabaadhu. naa godha. Hanga ati adabbii xiyya wacaaltee wal garra. Tap tap naa godha. Laal laal kanarra teessa maamma Adabbii bayaan xiyya kanarra ija teessa. akkana ija Kanarra teessa barbara hin kanarra goone teessa laal. barbaree dhaabar. Ija barbara abaati kaadeti Godee jedhe kootu machi bayi naa lamaa laatu gubbaa shaqla akka kootu joolmaa bayi abbaa jala keetii iddoo waan akka hin jettaa joolmaa immoo abbaa sharmuuxaa keetii kootu bayi jala. Jazba ofii giiftiin Akka naaf hin joolmaa abbaa kennitu keetii fedhe. jala dhuftee na arrabsa yeroo Lamaan inni baay'isa na family. qixaaxee na azzabu sana eessa Lamaan baay'isa. Warra giseen Kootu ilillee kadhatanuu ilillee namaan kan Kootu bayi jala. gisee Sarara gilaabii waan namaan qabdanaa kan ol gilaabii keessa darbaa ilillee darbee gilaabii balleessa. Akkas Gilaabiin gisee yeroo inni gartee doonaa shamsu modeetara ni qabdaa miti. Dhukkee irra Lamaan baay'isan family lamaan baay'isan. eenyu Please warri kuma sadi modeetara naa gaane please kuma Akkas. sadi naa gaane family. Yeroo inni gartee na Agaan berbereen na jirisa affararroo akkasuma jirtan. Eessa? 3000 naa gaane. Eessa kuttan? Eh? Please. Inni isbi challenge irratti yaadatu gilaafii keessa taa'ee. Rabbiin naannoo dirmateera wallahi. Eh? Gilaafii yeroo inni gilaafii kaante doonaati keessa kaante aktii taatee hojjetti. Asuma jala taa'e na arrabsi gaate kan na taphachiisu kan biraati waan ta'eef. Eessa akkas akkas. Please please amma yeroo lamaan baay'isu kana yeroo lamaan baay'isu kana. Jabaadhaa gaa. Jabaadhaa. Yeroo lamaan baay'isu kana yeroo lamaan baay'isu kana. Arrabsiiti barreeffama gartee commentiin barreessitu na arrabsuu rakkoo itti beekta. Namni saddeet ilillee takka takka itti guuta. Mee ilillee reefuun tan itti guutan itti guuta. Jabaadhaa. Abaabaa saddeet guuta. Abaabaa saddeet guuta. Namni saddeet ilillee takka takka. Dabbaa. Ganaa nama afurii hafe. One four four. Nama afurii hafe. Three more. Kenna thank you. Family namoonni hafe. Nama sadii hafe. Three more. Three more. Three more. Three more. Nama sadii kabiraati hafe family namni sadii Namticha kabiraa. Hussein. Thank you. Hussein Two kana more bulaa family. Two more. bulaa Two more. kana Two more. Hussein bulaa One more. kana akka dhiganaa One more family. One more. Bulaa. One more. Only one more family. Mbote kana boole bulaa kun Nama hawaasa takka hafe saddeet family. guuta. Takka hafe nama tokko. Family hawaasa saddeet guuta namni komuu. Hawaasa Nama saddeet tokko guuta family. Nama tokko hafe. Hawaasa saddeet guuta. Thank you. Akkana Saddeet family. guuta hawaasa Ayyaa saddeet. yeroo lamaan baay'isu kana. Yeroo lamaan baay'isu kana. Yeroo lamaan baay'isu kana. Family Yeroo lamaan baay'isu kana. Lamaan baay'isa eega. Please. 3000 naa gaa please. Lamaan baay'isa magoota. Lamaan baay'isa. Please adaraa keessan. Please maaloo. Osoo namni lama jala ta'ame family biyya. Hedduu galatoomaa family. Amma lamaan baay'isa family biyya please. Please yeroo carraa kana irraa balleessinaa family 3000 nagaa please 3000 nagaa 3000 nagaa family please 3000 nagaa. Asirratti nagaa family. Koofiyyaa Please family 3000 nagaa. 3000 nagaa. Family lamaan baay'isa. Waan qabdan haasa'ee baay'ee haramaa waan qabdan haasa'ee koofiyyaa kana haramaa deema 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 waan qabdan. Family yeroo lamaan baay'isuu nagaa laasii fakkaatu keenya tokko family. Deema. Thank you. Family amma family namni biraa please. Fatiha, thank you. Family yeroo lamaan baay'isu kana please, yeroo lamaan baay'isu kana, yeroo lamaan baay'isu kana please. Gaalaan suma tokko illee taanaan please double family, double tanaa fayyadamnu. Please family lamaan baay'isa family timing family lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa family please. Jama. Lamaan baay'isa family. Lamaan baay'isa. Abbaa biyyaa dam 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 dam. Fidi gaayee amma waan feetu waan fiddu sun amma beeku. Dayyuusa kuduraa dhamaa. Hoola. Deema. Thank you abbaa biyyaa. Deema. Thank you. Ara family hundi keessan follow naa godhaadha. Abbaa Deema. biyyaa, Fatiyaa, Boss, G7, Raamishaa hundi isaanii follow naa godhaa. Please, please follow naa godhaa. Namni 700 jirtan kun follow naa godhaa. Abbaa biyyaatii fi Deema. Fatiyaa follow naa godhaa please. Hedduu naa galatoomaa, hedduu takka naa galatoomaa. Hedduu naa galatoomaa please. Kun olaal. Mee ammaan tana garee kun tanaa barbaree horofa na dibanii barbaree na diban. Horofaa fi barbaree na dibanii ammaan tana ammoo ka'anii kutan. Kottaa jiin gaayyee mamma beekan ammaan tana garee kun tanaa wanni jetta. Kottaa jiin mee. Kottaadhaa jiin mee. Warra reefuun tana horofa kana na dibe saniin kottaa jiin mee. Kottaa jiin mee warra horofa kana na dibe saniin. Deema deema tap tap kara. Qabi afaan kee haadha jazbaa qabi. Jazbaan siin jazba dayyuusa kuduraa nama ija namaatti biyyaanne siin arge amaa. Nyaata bu shakla qabi waan kanaan jechuun dandeessu. Naasuu Aja. shakla ginsi. Qabi afaan kee deemi oke tokkee nama ngeessu deemi ofirraa dhaqe. Thank you naa galatooma Barbaade. Fatiyaa fi abbaa biyyaa wallahi thank you jecha isin hin qabu wallahi naa galatooma. Dhageeffadhu qixaatii takkaffaa. Qixaatii takkaffaa. Jazba eessan ana baate. Kun maali? Atto. Kun maali? Maama Beeksisa ta'e? tiriyaa 3000 beeksisa tiriyaa arbaati. Duuba warree reefu si moone. Wallaahi wabillahi hin gunne. Warabbi kaaba hin gunne. No maama Jazba. beeyaa yeroo barbaree fi dibadhu san hin guunne. Obboleessoo ofiin aboo sun guggubatee jira gaa. Sun guggubatee. Nyaara bushaqlaqa yoom guutama sun. Jazba. Yoom Oh guutama jedhan. sun. Kottu baadiyyaa. Eegafa. Eefa. Nyaara bushaqlaqa. Naa galatooma abbaa biyyaatii fi Fatiyaa. Hin ta'u ree gubate lammaffaa irratti yoon ijoo inni godhe malee ni gubata. Maaltu gube? Maaltu gube? Maaltu gube? Wallaahi wabiyyaan gunne ati 2000 darbitee Wallahi guuttee, wallahi guuttee, 3488. Dhaggeeffadhu abbaa biyyaa hin kijibin. 3000 kan keeraa guuttateeti oobsi gaasaa. 3000 kan kee okay. Hayyee thank you habibti. Wallaahi wabillaahi hin gunne ani rabbittan sii kakadhaa osoo hin guutin. Wallahi 3478. Wallahi 3478. Tapha sadii bare. Way. Comment ilaali. Comment ilaali. Comment ilaali. Lolini Muhammad Bayan. ورب الكعبة 3878. Yoo kana guuttateen adabuu danda'a biyya. Lamarraa qabda. Lama qabda. Lama qabda. Kana booda waan takka waan Wallahi wabillahi yoo kana bola la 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 yoo kana guuttateen adabuu danda'a abbaa biyya rabbi sodaadhate. Awma abbaa biyyaa please. Wallahi Record jira. Abbaa. Wallahi wabillahi hin gunne. Record jira. Comment dubbisee abbaa. ورب الكعبة hin gunne siin jedhe ba. Mama Ani biyyaa comment achirratti dubbisa. ol utaalee gammadee nyaata hin nyaanne kan hin guuttamin. Wayi Takkitti jiru. Maal ta'e kun? Xiqqaan fudhanne jechuudha malee moo'ee Yoo jira. amma Lama moo'ee kana jira. Lama moo'ee namoota jira. guuttataan siin jedhe. Annin ba'a kan beeku. Wayi. Ati hin baqanneeti 3000 guuttee hin baqanne. Boo kun maal ta'eessa? Ara family, please, namni biraa abbaa wallaa naa gargaara, please. Ayyee family, yeroo 900 bar. Please, mee wallaa Hin kiyyaa namaa. baqanneeti. Inni nu maal jeelaan abbaan mooda kunu cubbuudha. Way maaliif naaf hin guunne tapha tokkichaa kana maaliif naan guunne jedhee way waatee bar. Way jalaa hin gubanne aboo ummata rabbi sodaadha. Inni nu abbaan moone yaa ummata maaliif naan guunne way geema tokkichaa kana 1-0 jedhee way waate. Wallahi wallahi. Naanaati jidduutti nu harkaa badee bar jidduutti lammaffaa wallachuu wal jala see deebinee mo'achuu qabna turre bar. Ana amma ka duraa sanii nagarre ka boodaa ammoo kan amma tana duraa sanii wanni hin taane. Asirru welcome. Keessa jiin abbaa biyyaa, please, naa galatooma naa kolchaadhaa ni gartanii, please, yeruma takkitti tana kun amma lamaan baay'isaa gaalaabsuma takkaa fi onni takka family. Sabboontu yoo dandeesse. Yeroo lammaffaa tana kaa family, yeroo lammaffaa tana family, riikoordiin ni jirti. Ta duraan biyyeen barbaree gubadhu sani dhugaadha. Please, yeruma takkitti tana family, addaraa keessan, please. Gubattee jira. Iyyaan kuma tana jabaata. Please, yeroo tana. Barbaree ije gubadhee dibadhee jira. Ababa 20 na guuta ababa 20. Ababa abbaa ababa. Ababa 20 na guuta ishee. Ababa 20. 20 guuta. Ababa 20 na guuta. Ababa 20. Ababa 20 na guuta. Namni tokkummaa. Ababa 20. Doonaatii takka family, doonaatii takka. Galatooma. Ababa 20. Family, please, yeroo dabilii adaraa keessan takkittuma kanan harka buusa. Family, lamaan baay'isa, yeroo lamaan baay'isa. 20 Lamaan guuta. baay'isa family. Lamaan baay'isa family. Please. Asirratti waan qabdan na Please, akka lamaan adaraa keessan family. Asirratti waan qabdan. Amma affartuudha family, please. Qabriin qabu family, please, lamaan baay'isa. Ija bilbilee dibadhee jira family, wallahi nagarre. Family, lamaan baay'isa wallahi. Ara family aartanillee family, please, takkittum kana na. Asirratti waan Please family, qabdan. uummata biyyin gaara namoonni isaa dabilii sana irratti daraa keessan family, please. Wallahi, please, family. Ara family, wallahi wabillahi namni Dhumarratti naa qixaaxaan jalaa na baasee qaaliitu. Qixaaxaan jalaa na baasee ishee. Isa family tap tap godha isa tap tap godha isa tap tap godha. Lubbuu qixaaxaan jalaa na baasee ishee. Please, yoo qabaatan 1000 itti guuta. Yoo hin qabaanne immoo Meeqaan na gara eessa kan silaasan. Gara fi bar rabbiin kun yoo ati walirraa kayyate rabbiin kun dhufee gaaf tokko wallahi sii timsa wallahi. Wallahi wallahi. Rabbiin kadhaa namaa laalafatti hin balleessa waan abadan. Rabbiin keenya gafuurur rahiim waan ta'eef. Rabbiin tawbaa gabricha wallahi aniin kun du'aan dhiyeetu naanuma qeebaramteera wallahi. Ammallee hin guutamne laala akka ammallee asiif hin guutamne laala akka reefu tanaati. Ammallee hin guutamne akkas tana quba qabaadhu, please, tara tana rabbiin na harkaa buusu adabbi diyatta. Salam. Hin taphatu amma baasii hojiinan. Hin taphatu. Wanni akkas zaamu hin jirtu. Namni.